Haay haay, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Hojiirraan dhufee baga isiniin ga'ee jecha waa tokko isinitti agarsiifachuu dhufne. Ayyaana miti reeboon. Kanaaf har'a kan nu dhufe isinitti agarsiifannaa jechuudha. Anaaf Saamii qofaaf bitame ayyaana kanarratti. So hojiirraan dhufe, dhugaa dubbachuuf hojiirraan dhufe, isinitti agarsiifachuun dhufe waan ta'eef baga geessaniin isiniin jedha, baga geenyee. Mee uffata Saamii ajaa'ibaa tokko waan an argeef isinitti agarsiisuuf dhufe. Wow, no, Saamiidhaaf bitame egaa jechuudha ayyaana fi ilma hangafaa kun abboon daddafaa hin bitamaa fi isa abboo. Kana teeradha. Brand የሆነ ኮት። ቆይ እስኪ እንደዚህ ይሻላል። Dhugaa uffata bareedduu tokko uffanni babbaafsaa midha yeroo binnu moodii kan qabdu. Boru kana uffannaa jechuudha. Muudii waan qabdu wayiiti. Bareedduudha. Takki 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 Saamii. Uffata bareedduudha. Furdaadha, bareedduudha jechuudha. Gatii isaas isiniifan hima gara dhumaarra. Borummoo inni uffannee isinitti agarsiifna Saamii faana jechuudha. Kana kuno. Kotonii amma maal jedhama? Kotonii miti, uffata waan ta'etti lama. Kana jechuudha. Eshi nuyi karabaataadha. Abbaa koo, dhugaa ta'e. Yesuus karabaataa miti, mudhiitti isa hidhatanii garuu karabaataadha. Karabaataadha. Ani maalinni seetanii uffata Fayyisaan waan an uffadhu hin beeku duratti haa ta'u, har'a argate amma tokko. Waan inni bitee fide ganaan geeddarsiisa ture. Qamisii shinshinii naa bite. Shinshiniidha. Innaan uffadhe garuu sirriitti argitu. Bareedduudhuma. Otoo lummuxii godhanii yookiin kana qofatu godhanii mudhii gadi bayeessa, garuu buburree jalatti godhanii gini waan nama baaru miti, bareedduudha jalli. Ufa caammaa miilla hojjedhaa faana baay'ee bareedduudha jechuudha. Kun akkana irraa oleen ishii akka shurraabii ta'e in harkifama jechuun amma tokko baay'ee yoo ta'uu baate. Gini bifti ishii bareedduudha. Otoo mataan kun irratti tokkofamee kun haadha daa'imaa taanee manum jira maal godhareetoo kana irratti shurrubbaa jissine eessa ture. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko naara ishii kana. Kan arganne aniif Saamu'eel bichaanii jechuudha. Kana booda uffata innaa na bitu itti himaa. Tuuttaa yookiin immoo lummuxii biti jedhaan itti hima. Tuuttaa innaan isiniin jedhu kun kan akka Saamii kanatti muudiin hin jira kan dubaraa. Adii yookiin waan ta'e yookiin Finfinnee garuu asitti uffanni hin argamu. Dhugaadhum qaba. Maaliif seetan, akka baadiyyaaf magaalaa wal keessa magaalitti mitiree warra baadiyyaa dhufee bitata. Magaalaa guddaas miti, baadiyyaadhaan alas miti, akka magaalaa Finfinnee. Amma Finfinnee keessa uffata maxartanii kan feetan faashinii har'a dhufee argitu. Gin bakka filannoon tokkoffaan jedhamu amma as keessatti yookiin kanaa jechuudha. Bakka kanaan ol maal gochuu danda'a maree? Warra nyuu sana argitaniirtu, shinshinii narra jijjiru duraan bitadhe. Isaanuma kan dhadhaabatu ammas suuqii jechuudha. Amma tokko immoo kanatu dhufe jedhamee, ani suuqii dhaqee hin beeku, hin sobu, waggaa guuteen. Ani dhufee dhiisee hin beeku. Kan naa bitamu manumatti kan hin argee. Dhaqeeree waggaa tokko as dhaqee hin beeku ani suuqii uffata. Iddoon uffata bubburree sana bitee ani suuqii dhaqee hin beeku. Ishii lummuxii kana toon deemuun bitee, surree tuutaa diimtuu guyyaa kaawwadhe sana jechuudha. Kanaaf boru immoo kaawwadhee isinitti agarsiisaa, maali jettusi. Garuu lallaaftuudhaan bareedudha dhugaa. Yaada kennaa isin. Kun munniidhaan hidhachuufis iddoo hin qabu. Waan keessa loosanii jechuudha. Waaqa karabaata immoo hin godhe. Gini wanti isaa karabaataa ta'eera. Hin ነው ሲያምር otoon ijoollee dargaggeeyyii kana qabachuu baadhe dhaqseef jedhan danda'a. Gana akka dubaraatti dhugaa. Maaltu na beekaa akkana godhee toon deemu? Homtuu. Kanan isin jedhaa, boru ani daa'ima lafa kaa'een abbaa fe'etu baattata, abbaa fe'e nan galchu, kaawwadhee isinitti agarsiisa jechuudha. Kana isinin jedhaa. Chawu chawu, bifti isaa bareedduudha, uffanni narra ilaan biyyattuuyyuu fuula faan otoo wanti hundi guutee egaa. Innaa akkasiin isinin jedhaa. Isin yaada keessan barreessaa. Isinin jedhaa, chawu chawu. Kan saamii garuu bareedduudha. Uffanni akkanaan dhumu shamizii isaatiin hin qabdaa. Isuma shamizii mukee fakkaatu kana jechuudha. Ganaadha saamine. Isin dhiisee bishaan itti haadhamu jedhaa. Nu lamaan, numa lamaantu bitate, maal dhugate, numa lamaaniif bitame. Egaa nu eebbisaa, isin warra bitee ni eebbisaa, nu immoo isin dhiisee bishaan itti haa dhumuu jarraafuu jedhaati. Bakka komantii nu barreessaan isiniin jedhaa. Oo. Kana isiniin jedhaa, yaadaaf gaafii qabdan barreessaa, baga geessan isiniin jedhee. Gatii isaa, inni kuni gatii isaa soon isinitti hime, ምን ችግር አለ? ምንም ምንም ችግር የለም። Kan saamii birri 2000 jedhame kuni hin beekoni kanatti nan kophaadha miti walimatti haa bayeessa, birri 2000. Uffanni daa'imaa yaa widdiidha nu bira, birri 2000 Itoophiyaa jechuudha. Widdiin nu bira naa isiniin jedhu walisa bichaa seenaa. Kun immoo kunis akkasuma hin jira, kan biraa 1600nis hin jira, yaa kan isan duraan qabu isiniin jedheera. Akkasuma jechuudha kunis. Gatiin isaa kana fakkaataa. Daanqoof shunkurtii yoo nagaa tan immoo boruun isin ibsa. Akkasii, bye bye. 3000 nu biratti. Waa 3000. 2500, 2000, 2100, amma 3000tti. 3000n hin jiraa? Waa 3000 jechuudha. Maanni kun mee guddaadha, meeqa dha? Himannaadha. Bittaan 2500, 2200, 2000 nu bira kun. Finfinnee bargixe hin dabala. Miti hin dabala jedhee yaada. Asii amma warra baadiyyaatu nutti tara waan ta'eef amma tokko boruun sitti agarsiisa kan keenya. 2000 fi waan ta'e. Ishiirra jirtu sitti himu muluun himanii. Waarra jirti dhugaa 2000 irratti. Indaanqoon akkasii, namoonni tokko tokko 5000 kan jedhan isin jiru immoo sobinaaf akkas maal godha. Ulfaataadha garuu 5000 hin guunne. Inqulaaliin birrii 80 kan jette jirti intalli, abbaan koo natti mufatee naaf haa tufu na galcha jettee irdaataa gaafatte. Dheengadda eeyyufaan haasofti, birrii 80 jetti. Tish, birrii 50yyuu hin qaqqabne. Eessumattuu Itoophiyaa keessa 50yyuu hin qaqqabne, 40 darbe. Ani hin beetu, indaanqoo manaan qaba waan ta'eef ani indaanqoo buusan hin qaba. Firiijiin koo guutuudha. Ani hin beeku bitee garuu 25 hin caalu. Abashaan 25, kan faranjii jedhan 23, 20 jedhu. Akka mootee 30 hin caalle. Finfinneedhaa kaasee amma caafii baadiyyaatti. Garuu ishiin 80 itti dheengadda taa'een ilaala. Birrii 80 inqulaaliin addi. Sagalee ishiin isinii fidaa yoo soba ta'e. Kun maal isinii godha? Waan hin taane odeessuun sirrii miti baar. Sirrii miti jechuudha. Waan hin taane, waan hin hubanne tokko hin beeku gatii isaa yoo jette rakkoo hin qabu. Kanaan ala waan hin taane haasa'uun sirrii miti isiniin jechuu barbaadeeni akkas. Akkas sobuun sirrii miti. Warri biyya jirtanii waan argitan riippoorti gootan yaani haqqaqi. Ciao ciao.